warreen awwadaay keessattuu shamarran awwadaay qaqqaaliiwwan galatoomuudha qabdanii san qofa odoon tahin alaabaa teessan tana qabatanii bahuu keessanitti alaabaa akkam jaalatamtu akkam kabajamtu tana qabatanii bahuu keessanitti dhugaa rabbii hedduu nu gammachiisan. Oromoon naannoo biraa ati silaahuu alaabaa tana ma'anaa isiidhaa kanuma beekanii bikka hin kannineefi sila arraan tana akka isin hiriira baatan saniin sila akka isin hiriira baataniin Oromoon naannoo biraa yookaanum shamarran naannoo biraa hiriira bahan ture hundi isaanii nuti Oromoodhaa ja'aniituma haa deeman malee Oromummaa hin qaban Oromummaa hundi isiidhaa baqattoota baqqalafaa mana hidhaatitti dhiisan baqattoota Johar Mahammad faan akka mana hidhaatitti du'u usanii ilaaluu jiran jechuudha. Haawwan keessan hundi isiidha. Hundi isii waan shamarran Harargeedhaa hin tahin warreen silaa nuti Oromoodha jedhu hundi isiidha kolkoleen Harargeerra dhiistee taa'uudhatti jirti jechuudha. Harargeen akka isiidhaatitti mataa isiitiin waa godhuu ni dandeessi garuu yoo isin cinaa hin dhaabbanne waa takka illee godhuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf silaa waan takka waan hunda silaa Harargeerra dhiisuu baatanii gartaniimi Joharni feetanii ammoo mana hidhaadhaa san ni sodaattan fi keessaniif gabbaatanii hiriira gabba'uu ni sodaattan alaabaa tana qabatanii hiriira ba'uu ni sodaattan. Laayibiidhaan Harargee hiriira baatu Harargee faarsuudhaa miti. Harargeen tan alaabaa tana tolchitee afaan Oromoodhaa ka isin ittiin haasoytan ka isin afaan Amaaraatti wal keessa laayxanii haasoytan kana gartanimi kan afaan Oromoodhaa afaan Amaaraatti wal keessa laayxee isinittiin kannin afaan Oromoo nahawiidha isinitti kannin kana isin fuutanii afaan Amaaraatti wal keessa laayxan Amaara ta'uu keessan asumaan beena jechuudha. Ammoo haa ta'u gaafa Harargeen hiriira baatu maaliif sodaattan maaliif caljettanii teeysan dhimmi Joharfaan dhimma Harargee qofa odoon tahin dhimma keessaniis dhimmi Baqqaleedhaa dhimma Harargee qofa odoon tahin dhimma keessani dhimmi hogganoota keenya kan adda bilisummaa Oromoodhaa dhimma Harargee qofa odoon tahin dhimma Oromoo naannoo 11 isini galaami. Shawaa taatu duraan abdiirraa hunnee jira. Shawaan akkam baanne ni beeyna. Shawaan akka hin baane ni beeyna isin artistiidha ka isii bulchuusi artistii majala deemtiisi beekaan isii artistiidhatti xumura jechuudha. Kabraa hin jiru hin jiru kabraa hin qaban isaan shawaan hin qabdu waa takka illee hin qabdu gartani ammoo warreen keenya kabiraa hoo maaliif haftanii dhaga ammaan tana Wallaggallee lolarra jirti waan adda addaatirra jirti waggaa 2 guutuu lolli irraan dhaabbanne okay isaan waan adda addaa keessa jiran isinoo Oromoon naannoo biraa maaliif callistan especially Arsiinoo maaliif callistan mee maaliif callistan gaa ayyootan keenya kan Arsiidha shamarran keenya kan Arsiidha warreen silaa Johar kana walitti qabnaa Oromoo tanaa walitti qabna jettan asirraa boochan eessa kuttan gaame moo isin as baataniituma akka gootaatitti laayiviidhaan iyyuudha moo isin TV baataniituma laaluudha OMN TV abaluun nu dhiyaate jechuudha Khadiiroo Elemootiin nu dhiyaate jechuudha. Yaa akhi dhaabbadha waan akkanaatirraa dhaabbadha baatan taanaan hiriira baha baatan taanaan akka shamarran keenya ka Harargee kanatti hiriira baatan baha zaahir isinitti himna yoo dhugaadhaan Oromummaan sun ka isin dhageemtu taate baha hiriira yoo dhugaadhaan Johaar kun nama Oromooti Baqqalee Garbaa kun nama Oromooti hayyootan keenya warreen mana hidhaa keessa jiran sun Oromoodhaaf hidhamanii Oromoodhaaf mana hidhaa san keessatti tumamaa jiranii yookaan jettanii hasammuu keessan isin yaadu yoo taate ila ammaan tanaa hin teessan ture isini galaami hundi keessan akkuma laallee garuu kana akkuma ijoollee biyya Arabaa hooleyyii beeran biyya Arabaa tan Khadiiroo Elemoo jaamse tanatti isinis yoo jaamtan hin beekne gaa isini galaami beeran jaamanii jiran beeran kana jala hin deemina beeran biyya Arabaa tuni kanneen waa takka illee hin beekan kanneen
beerran biyya arabaa tana laalina beerran biyya arabaa tuni jaamaadha sa'aata barfachuudhaaf Khadiiroo Elemoo faa jala dhufti maaliif anammoo hoggaanii qeequni aarti isii galami kanaaf waan aaraniif namni aaru keessattuu social media fayyadamuu dhiisa na jala seentanii maas innilleen aarina maaliif andaranuuti itti isiniif ida yoo aarteen fayyadamin maalii hin beeku keessattuu shamaran takka akka hogga ulfooyte idda silaa jaarsasiititti aartu dhufte natti aarti jechuudha anaasi ulfeeyse maaliif natti aartaan qoy waay akka waanin ansi ulfeeyse aartii barsanu deemtee jaarsa keetitti aartee aara bahuu danda'uudha qabda mush baqlaawattii miti beerranii dhageessanii miti an zaayiriin isinitti hima isin irraachin qabu baalagi feesbuuka kiyya yaada kiyyaan irratti ibsadhaan warreen dhiira ta'uu keessaniif hin beekne attaash qaabbat dhageessaami komentii jala fiidanii dhiira ta'uu keessan indaatsitu wanduma honan uwaq cheekappiif godhe hoggaa akkasii sallaan si galaami shamara jeelan fiigna keessattuu dhiirti teenya tanaan argeetiif ita arsiidha cheekappiif godhe hogga shamara gartanii isiniif hin beeytanii taash qaabbaxaallachuu ራሳችሁን ቼክ ማድረግ አለባችሁ እዚህ ጋር ዛይሪን እስንቲ ማን እዚህ ገላሚ ሸመረን ከኛ በር እስኒ ከነ ከይፊፉ ዱአራ እስኒ ወልቼ ሸመረን ከኛ ቢከቴሰን ቡቴቲ አራንተነ ሄሪረ በሁለት ይርቲ ማለባ ከሰኒቲ እስናሲ ወኒ ጎታን ያኺ ቃፈዳኻ ብያ አረባትቲስ ሸመረተ እስኛች ሱመተ ዲራ ከነ ሃይ ብያ ከሰቲስ ሆገ ሸመረን ሄሪረ ባህኒ ኢሳኑማን sagalee isaanii tan olqamanii hogga dhadhageeffatan maaltu isini dhageema isini specially warri dhiiraa maaltu isini dhageema hay akkamiin yaaddan qoy moo isin calmettaniituma ciisaniituma jima afaan kaayachuudha come on guys olkaa khayri barra yaaqi ummata keenya kashawaadha baha isinis baha okay hotu sumayya gowwaetti ati deemiti foto Jawaar Muhammad profile godhadhu badaw shamaran teenya taarsiidhaatu no hooleyyiidha bar hin fudhattu maaliif hooleyyiin akkanaatu waan akkanaatan dhageessu hooleyyiin arraba malee waa takka illee hin beektu heji gasii nifxaam zaayiraan isinitti himan laal anna bira dhuftanii akkanaafi akkanan beekan kun baqlaawaadha zaayir sitti hima atti camaallaqi feesbuuka kiyya jala dhuftee hinta camallaqin annabira safu marren hinjiro nabira atu safu khayne kanne wanni ni siraachi qabu hinjiro anni kasi nabira hinjiro sila isin ummata sammuu qabu sila taatanii qaata hidhattanii wanni taatan asi Khadiiroo Elemoo itti beeran maarsiitan hundi isiidha beeran camlaaqa bikka dhaabbattun peen deemi Khadiiroo Elemoo qawweesi haa ta'uga na alata daafkaa hunda'e akhi akka waan Khadiiroo Elemoo asii qawwee baadhatee gaara dhaqee asii hogutakkatti mootummaa Itoophiyaadhaa san jiisuufitti Khadiiroo Elemoo nurraan tokkin jetti jaamaan hundiinuu deemiti hiriira be okay Khadiiroo Elemoo YouTube isaatis irratti fayyadamuudha jiraati badaw maalummanni kana shamarran keenya arraantana warreen biyya keessaa hiriira bahaa jiran warri dhiiraa hin jirtan if gaafadha maalirra akka jirtan if gaafadha warri dhiiraa dhiirummaan teessan eessa jirti eessa geessitan odoo isin jirtanii akkamitti shamarran keenya haawwan keenya gabbahanii hiriira irratti wanni ta'an isinoo eessa biraa jirtan taniif gaafadhaga dhiiraa bar kayne hidhamte shamaraa miti bar okay haadha hidhalte bifa dandeessuun sagaleesii dabarfatte garuu haawwan naannoo biraa hoo eessa jirtan haawwan Oromoodhaa tan naannoo biraa eessa jirtan haawwan maali Harargee qofa ta ittiin dhageemtu tan sagalee Jawaar faadhaaf dhageessistu tan sagalee Baqqalee faadhaaf dhageessistu tan sagalee isii hayyootan keenya warreen dhaaba adda bilisummaa Oromoo keessa kan jiran kamana hidhaa keessatti wanni ta'aniif isaan qofaa kan dhageessisu haawwan keenya kan naannoo biraa eessa jirtan maaliif hin gaafanne tan maaliif hin gaafanne tan
Baqlaawa jechuun gaafa abbaan kee du'ee sitti hima. Jaalataa saba isaa uxa kasii. Qomaata. Kan akka keetii kana gaa. Ummata footoo reefkaa piroofaayila godhatu. Isii garaabi. Amma ijoolleen teenya taarsiidhaa rakkoon teessan ni beektanii. Kamaal garaa udaanii kanaatiitu aangoo qabate. Kanaatiitu waa nu godhaaf ammaan tana isin. Asii olii gaffiitan. Kamaal irraa afaan nama eedanii bara. Bari qaafatanii bara isinii kun. Ummata safuun beekne barboo isin. Ummata namni maal nuun ja'a hin beekne. Kamaal farraa nama eedi wanni tun. Kamaal bocola kanarraa. Kamaal alaabaa adda bilisummaa Oromoo ta dhiigaan dhufte tana. Alaabaa hoggumee gajijjiira. Kamaal irraa fa'a. Namni akkami kamaal galchuu farraa nama eega yaa Kamaal gara udaanii najisa. Kan dhaaba nafxanyaatii waliin wal tahee Jawaar Mohaammed miskiinticha. Oromoo asiin ga'ee fuudhee mana hidhaa keessa darbee taa'ee farshoo dhugu. Kana farraa uummanni keenya haarsii uummanni Yahudaan kun teessee nama eedii qabu. Beeran jaamaan tunfaan. Hoggana kennaa gara hoggana abbaa keetii. Kana kan nadhii gammadaa asi du'ee jee lafee isaa fuudhee asii Ingilaand ol geesseemi. Kana kanaa kana faadheesin nama keenya jabaa keenya maaree keenya jettanii haasoytan yaaqi. Barboo isinii kun hin qaanfattanii bara. Sheemu koo ayisaachuu minnaantan. Ummata namni maal nuun ja'an jennee bara. Namni alaabaa tana jijjiire yennaan hafuudha qabda kalaa. Hafuudha qabda jala. Alaabaa tana alaabaa ta bilisummaa Oromoodhaa tan dhiiga meeqaan dhufte. Ta waaqoon irra wareegame. Okay? Tan jeneraal eenyu cirriidhaa irratti wareegame. Tan abbootiileen teenya abbootiileen qabsaa'onni keenya hundinuu irratti wareegaman. Nama alaabaa tana jijjiire ati goota keenya jettee nuuf haarsita. Arsiin akka arsiidhaatitti bari hin qaanfattanii bari isin hin jennu. Waa malee miti bari isiniitiitu hin qaanfanne ifa baatanii deemtanii nutis ifa baanee waa isin hin jenna. That's it. Maaliif yoo isin hin qaanfanne nutis wanni qaanfannu hin jiru zaahir moo waa isin hin jennaati. Zaahir waa isin hin jechuudha qabnare. Egaa isin yoo baalagii akkanaa kana bocola akkanaa kana bitama akkanaa kana kan goota keenya Jawaar Mohaammed fuudhee nyaachise taa'ee kursiirra taa'ee farshoo dhugu yoo teessanii nuuf haarsitan. Namicha guyya tokkotti mootummaa kana dhiiga dhaamnaa je. Luk. Guyya tokkotti dhiiga dhaamnaa. Moo inni dhiiga dhaabuun isaa burcuqqoo ol fuudhee duwwisu jechuudha gaa. Akkasimi. Amma kuno bikka inni jiru laala. Isa ka isin ficcisiisuudhatti jiru. Isa ka Jawaar hiisise. Isa ka Baqqalaa hiisise. Kana ka ifin deemuu hin beene. Kana kan hangaasaan akka rimootaatitti oofu. Hangaasaan baatiriitti naqee akka fedhetti olii gad oofu. Kanaan isin amma goota keenya Kamaal galchuudha jettan. Isin ijoolleen teenya taarsiidhaa akka isin dhibbatti Jawaar Mohaammed irra Kamaal galchuu hagaraa udaanii kana akka isin jaalattan ni beeyna nutis. Ni beeyna. Maaliif gaafa isin torgommii asii Jawaariitiitu hajjii dhaqeef isa kanaas jala geessitan beeyna nuti. Gaafa isin asii fuutanii hajjii isa geessitan beeyna. Garuu ibliisni akkanaa kun waan hajjii godhuudhaaf hin deeminiif bikka daansiititti mul'ateeti achi arabni rasaasatti dhahee rasaasaa kana kanatti dhahee huccise jechuudha. Qaba jechuudha. Sababa isaatiin ijoollee hedduudhaa qabame. Hin qabamne jaa gaammas kijiba jaa viidiyoodhaa jira. Viidiyoodhaa jira. Addaraasha guutuu sirba deemu waan adda addaa kaka deemu. Achi keessa qabame jechuudha. Hin qaanfatanii Haaji Kamaal jettaniin. Eessa godhe Haaji? Eessa godhe Haaji? Nama kanaa na alata. Kan obboleessa isaa ka irra xiqqaadhaa Jawaar nyaachise. Ummata Jawaar nyaachisee waliin taa'ee dhuguudha jira jechuudha. Isaan kanaa waliin bilchiginna dabalamee taa'uudhatti jira. Eenyutiif gabroomse ree uggaasan? Eenyu kaif gabroomse? Nama alaabaa tana jijjiire namicha alaabaa adda bilisummaa Oromoo tana jijjiire goota jechuun akkam? Goota jechuun akkam? Safuu kana olii hin jiru beeka. Isin bar nama alaabaa tana jijjiireeni
goota yettanii bara namni waan fedheewu ta'u ani oromoodha bikka waaqootiin bu'aa je'e alaabaa waaqoo guutuu irraa wareegame itti wareegame tana qabatee deemuudha qabamoo alaabaan tun hin taane jee jijjiiree tabiraa isinitti as baasuudha qaba. Mee kanaaf gaafadhaa gaa'isen mee warreen ni beeyna jettan silaawun qaanfattan ni beeynaasi warreen ni beeyna jettan mee kanaaf gaafadhaa isin mee tanaf mee isinummaa nuuf gaafadhaa mee suutumatti if gaafadhaa ani nama alaabaa tana jijjiireen wahi naa godha jeetillee hin eegu wahi naa godha jeetillee hin eegu maaliif Harargee hin taane maaliif qabsaawaa Harargeedhaa hin taane alaabaa abbootan keenya irraa wareegaman kan dhaabni adda bilisummaa Oromoodhaa ammallee tana qabatee deemaanii jiru tanuma alaabaa tanarratti wareegamaa jiru kan ila amman tana nafxanya እናንተ ጋሎች የቻ ኢቲኑ አረብሳ ጅርቱ kan alaabaa tana yecha nafxanyaan akka nafxanyaan aditti shamarran keenya warreen taaksii horee akka tasaa telefoonni itti bu'e telefoonni lakka afaan si bu'uun hin beetu yoo ati afaan birootiin ka deebisu taate afaan amaaraatiin qortee yoo afaan oromootiin telefoona si bu'e ka deebisu taate anti gaallaa jaanii hanga shamarran keenya gabbu'anii tumanii waan adda addaa irra geessan takka geenyee jira jechuudha sababni kun hundinuu oromummaa alaabaa tanatti hidhaadha jechuudha isin namicha Kamaal Galchuu jaaniin kan alaabaa adda bilisummaa Oromoodhaa jijjiire kanaani goota keenyaa jettanii kan waaqoo guutuudhaa asitti du'ee lafeen isaa as jirti jee lafa qotee akka hantuutaatitti qotee lafee isaa tana fuuneet Ingilaandi erginaa je sannis hin gaafannee barisin nafxanyaa ta'uu keessaniif ifiifu asirratti ifiiwanni ta'uu qabdan maaliif hin gaafatin asa moo Oromoon naannoo biraan nu gaafattuufi isin eeguudhatti jira nuti isin eeguudhatti jira waan isin asiin baatan eeguudhatti jira waan Kamaal Galchuudha asiin bahuun asiin teenyee akka arsiidhaatitti Oromoon naannoo kudhatakka arsii deebisaa san eeggachuudhatti jirti tanaanis wanni isiniif sababnu hin jiru Oromoon naannoo kudhatakka naannoo kudhanii deebisaa isinirraa eeggachuudhatti jirti maaliif isiniitiitu goota keenya namicha alaabaa jijjiiree goota keenyaa jettanii simattanii fudhattanii garaa jalattiin deemaa jirtan achirraayis namicha lafee waaqoo guutuudha lafee nadhiidhaa asitti du'e jee lafee fuudhee Ingilaandi geesse jechuudha nuti Oromoon naannoo kudhanii isin eeguudhatti jirra gurra keen bane arsi gurra kee ban akka gaaritti ban deebisaa isinirraa eeggachuudhatti jira hanga feenee waliin deemnes deebisaa isinumarraa eeggan maalirra geessanii isinirraa eegganna nuti isinin gaafannu mee akkam gootan isinin jennu isaatiitu eegale isin simattanii jirtanii nuti immoo isinirraa eegna jechuu deebisaa okay tanaaf irratti murteessa ammoo nu biratti Kamaal Galchuudha gantuudha malee gootaa miti Kamaal basaasa Jawaar Mohammad nyaachise nama akkasiiti hottu bay abumarre hottu hadhugaan fudhattanii misiraawu isinii fi amaari akka tokko bar wuta akkasii nafxanyoochi okay hamma asbaastani zahir walitti himne dhugaadhaa waliin deemna malee akkana waliin deemuun hin jiru kana haftee jirti kana oromummaan kijibaa waliin deeman haftee jirti 2020 keessa jiraarraan tan 2020 keessa odoo jiruuti Oromoon 2020 dhaan gabroomuudhatti jirti ka Oromoo gabroomse ka Oromoo akka isin lafarraa hin kaane godhaa jira nutuma keessa jira jechuudha numa keessa jira nama Hacaaluu nyaachise Kamaal Galchuudhaan ni beeka Hacaaluu nama nyaachise
Kamaal galchuudhaan ni beeka. Kamaal galchuudhaan Shimallis Faadhaa wajjin harka wal keessaa qaba. Namicha kaantibaa wanniitiinis harka wal keessaa qaba jechuudha. Baangaalticha alaabaa hoggumee jijjiiree goota keenya yettanii sanuu afaan guuttatanii hoggaa as baatanii qaanfattanii bara. On social media, on public. Akkasuma wajjinu irra wal loltanii bara. Akka waan namni kun waan jabduu godheetti gareedhaan sanuu. Gareedhaan irra wal loltii bara sanuu. Aboo suuta jaaha yaa akhi bar namni hoggaa waan akkanaa irratti illee hoggaa wal lolu undercover godhaa bara akka namni illee isinillee nagarre akka namni illee isinillee dhageenya godhaa bara. Sanuu publicii ol baastanii bara. Irra wal loltii bara sanuu. Kana baqataa Ugaandaa keessatti lootariidhaan deddeemaa ture. Kan alaabaa jijjiire. Shamarran keenya irraan tana gootummaa isaanii alaabaa isaaniitiin bahan jechuudha. Alaabaa biltsiginnaa yookaanum alaabaa Itoophiyaa tan urjii asiraa qabdu san qabatanii hin baane. Shamarran keenya tan awwadaay gootummaa isaanii haadha dhiiraa haadha leencaa ta'uu isii wanni isin itti beeytan alaabaa isaanii tanaan bahan jechuudha. Silaa Kamaal galchuu ta'e alaabaa tanaan qabatee hin deemu tanaan. Alaabaa tana qabatee hin deemu Kamaal. Maaliif Oromoodhaa miti re? Oromummaa silaa qabaatee alaabaa tana hin jijjiiru Kamaal galchuudha. Baangaaltichi keessan silaa Oromummaa isaatitti amane silaa dhugatti inni dhiini waaqoo guutuudha isa keessa jiraate alaabaa tana hin jijjiiru Kamaal galchuudha. Garuu isin mashafaafanii takka hee qabdan laal gartanii mi gubba irratti keessa waa waliif dhodhooysu takka gartanii indabaab akkana wal keessa deedeebu takka qabdan ni garraabad isin garraa akka gaaritti isin garra tolchineeti isin garra beekaati isin irra dabarra malee beekaa akka gaaritti isin garra isin biratti Oromummaan tuni xiqqishoo gabbuutuudha inumaatu afaan Amaaraa kanaafi kana isin ol kaasan feetan isin numaatu. Sii galaami hangan takka akka isin Jawaariif hin dhiine isin beene hangan takka isin warri Jawaar nyaachisees isinuma warri Jawaar irratti quba dhaabuudhatti jirus isin ijoolluma teenya taarsiiti ummata faana dhiigaa isini warri Jawaar irratti quba dhaabuudhatti jiru isin jechuudha. Warri nyaachises isin malee kabiraan jiru. Isin malee kabiraan jiru maaliif waan agarurraa akka isin Jawaar kana hin jaalenne beeyna akka isin Jawaar irra Kamaal galchuu shayxaanticha kana jaalattan beeyna waan garree agarru haanuti waan wanni taanu bar ni garraa bar nuti. Kamaal takkaa qabsaa'een beeyne kan asii waraana meeqa fuudhanii Eertiraa deemuun bar qabsaa'een jaamu bar anuu bar fuudheef jalaniin deemaanii bar anuu if jala fuudhee dura bu'eeniin deeman Daawud Ibsaatii miti harkaa fuudheen maasan Daawud Ibsaa baqatee diifiifuu Eertiraa keessa jira isaa miti harkaa fuudhe kan akka gaariitti beekuudha qabdan mootummaa Eertiraa dhaatiitu fudhate booji'amtoota mootummaa Eertiraa dhaatiitu fudhate maaliif Kamaal waraana wanniti mallasi malee kan Oromoodhaatii miti kan akka gaariitti beekuudha qabdan Kamaal galchuudha waraana mallasi malee kan Oromoodhaatii miti sigaraami kan qawweerraa hiikkatees Daawud Ibsaa odoon tahin Isaayyaas Afwerqiidhaatiitu waraana isaatirraa hiikkate jechuudha.
isin gaba kan akka gaaritti beekuudha qabdan aaruun qabdan ammas tan hogga jennu waan jiraati isinitti himna waan jiraati tani aaruullee hin qabdan akkuma isin nu sobdanii namicha alaabaa hoggumee jijjiire kan hoggumee dhaaba meeqa jijjiirate kana gooteetanii deemtanii kanatti dhugaa jirtu nuti illee isinitti himna jechuudha akkuma isin namicha beekaa lafeena dhiigammadaa qabriin isaa asii jee lafa qotee khalafeen tun te'isaati moo te'isaati miti kanam tokkoonillee hin mariyaatin fuudhee as Ingilaandi ergina jee usee cal jee taa'e kan ka isinillee hin gaafatin goota keessanii eessa gaafattarre gootin hin gaafatamu bar isin biratti kanaaf irruudha oromummaan isin biratti namni alaabaa tana jijjiirraan oromummaa hin qabu kamal galchuudha afaan oromoo minaalbaat ni dubbata baangaalticha afaan oromoodhaan ni dubbata garuu oromummaa hin qabu alaabaa tana jijjiirraan namni oromummaa ni qabaa jetteetis inuman eegin nama ummata Jawaar Mohaammed hidhefaadhaa wajji taa'ee farshoo dhugu gorsitoota kan akka leencoo baatiidhaatii fi amiin maarreedhaatii fi kanaan wajji taa'ee farshoo dhugu jechuudha jabaan oromoodhaa kamii kan hafee san barbaaduudhatti jiraan ammaas mataa keessa hiisisuudhaaf qabsiisuudhaaf gartani ammoo shamarran keenya harargee guutuu otoo hin ta'in awwadaa galatoomaadha isin hin jenne isin galata qabdan hawaasni keenya kaarsiidha baha yoo Jawaar ka jaalattan taate baha isin Jawaar irra kamaal jaalattanii kamaal baangaalticha jaalattaniiti wanni teessaniif hin jiru wanni teessaniif hin jiru shawaa isinis baha xaasaa keessan lafa kaayaatii baha wuxuunnaan ta'u baha isinis gabbahaatii falmadha moo isin eessa falmattansa ummanni lakkaa caaluu kannee usee taa'u jiraate eessa falmattan isin ummata caaluu kannee guyyaa tokkollee hiriiran bahin isa gabbaa jechuun bar waan hin taane alakka isin usaati tattaa bilisoomtan isini usaati tattaa namni nama akkasii san dhabe silaa taa'uun qabu ture namni silaa hacaaluu dhabe oromoo naannoo khaanitii waliin hiriira baha ture oromoo diyaasporaadhaa warreen hiriira bahan kanaa waliin silaa hiriira baatan ture gaafa arsiin hiriira baatu gaafa harargeen hiriira baatu gaafa oromoon naannoo taanii hiriira baatu hiriira baatan turtan jimmallee dhaatiitu hiriira beebar akka isii dhaatitti khashawaan hiriiran bahin khashawaan hacaaluu dhabdee hiriiran bahin jimmalleen hiriira baate tabiltsiginnaadhaan wal keessa ijoolleen meeqa keessaa hidhama isaan garuu asii eenyu danda'a minaamin danda'a jechaa ta'an jechuudha xaasaa isaanii lafarra harkisan shawaadhaan kayitii hiriira bahiirra xaasaa keessan fudhadhuuti usii taa'ii turra wayyaadhaaf ammoo ogaa nuti goota ifiin jetti baroonni goota ifiin jetti bar hin qaanfattu ummata teknoolojii kutte kanaan teknoolojii kutte tanaan walleedha baasne jechuudhaan muka qabatee finfinnee keessa fiigu ummata akkanaati amma gaanii gartan yoo isin irreechaadha goone jettanii yoo isin irreechaadha goonaa jettanii yoo isin gootan ni gartan kifna rajaa ni gartaniiti ni gartan yoo isin nafxanyaan isinit dhiisa ni gartan wallahi ni gartan oromoon silaawu nama isii baafachuudhatti hiriiran baatu irreechaadhatti bishaan fitti naquudhaaf hunda hibaati gaafa sanii kuno kan nafxanyaan lafarraa isin fittu isinuu akkana jettanii hafuuran baastan isinuu kanaaf
shamarran teenya Harargeedha galatoonfachuudha qabda. Galatoonfadha. Bikka dhiirti lafa teessee ifirra raftutti shamarran teenya arraan tana hiriira baatee sagalee isii dhageessistee jirti arraan tana. Shamarran Awwadaa jechuun shamarran filatamtuu uummanummaan keenya kan Awwadaa kun hawaasa filatamaadha. Oromoo hunda keessa Harar gumatan hunda keessaa Awwadaa jechuun ummata dammaqinsa qabu. Karuma hundaanu daldalaanis homa hundaanu ummata dammaqinsa qabu jechuudha. Karaa shari'aatiinis ummata dammaqinsa qabu. Inumaatu wallahi nin quudhee fi inumaatu laata ummanni kuni arraan tana guyyaa kaan dhiiraatiitu beeti arraan tana shamarran tunu akkamitti kana tokko baatee jeetiin ajaa'iba dhugaa rabbi. Ka dhiirti keessa hin jirre shamarri qoftiin baate. Laala subhanallah. Hawaasa akkana dammaqaa kana silaash ayyotiileen teenya tan naannoo biraa irratti illee hin laallattu ustee tetteessee jechuudha. Garuu gaa arsiin teenya Kamaaliitiitu filamee fi waa takka illee itti nafne Jawaar mana hidhaa keessatti haa tortoru isin irraan kaanne duraanuu ni beekna isin hin jenne gaafa Jawaar hajjii dhaqe isaanis asii jala fuudhaniiti Kamaal khawaa takka illee hojjetin bulguu kana fuudhanii geessan jechuudha. Mazraa hojjechiisuudhaaf haa ta'u waa hojii ilaaluudhaaf haa ta'u hin beekne. Barboo namni ni qaanfataa bar. Ban namni ni qaanfataa bar. Nama waa takka illee hin dalagin kanuma akkumatti jeneraal evinjee wanni ta'u kan hoggaa asii jala fiiganii waan hunda wanni godhan. Yaaqii qaanfadhaa yaaqii qaanfadhaa. Oromoon lakkaa isin gartiiti. Namni waan godhu keessatti hawaasa ofirraa laala. Oromoon ofirraa laala. Namni nama ifiitu ofirraa laala bar. Akkumatti kuni nama kiyya jee faarsuudhaa mitiiti. Amma kanumaa fi dheengadda tana jidduudhatti ifumaaf waliin buutanii balaa walirraa kaasuudhatti jirtan. Waliin gaarrifachuudhatti jirtan jechuudha. Warreen ammoo Kamaal garaa iitaa kana faarsu waa takka wanni dhaa miti. Ani isarra Jawaar Mahmadiitu irra nu wayyaadha nuti. Jawaariitu irra nu jira. Isa kan qabsaa'es nuti. Nuti Kamaal wanni inni nu godhees hin jiru waa takka illee wanni inni Oromoo raayis qabullee hin jiru. Wanni inni godhe alaabaa jijjiire. Yeroo meeqa jijjiire isanuu. Namicha alaabaa adda bilisummaa Oromoodhaa tana jijjiire wanni irraa eedan hin jiru bar. Gartanii? Alaabaan tun gaafa Finfinnee keessa akkasitti wirwir jettu nafxanyaa hundaatiitu inyaa Oromoo nanni jaanii bar. Mana allabbat Oromoo bahoonni jaanii bar. Garuu jallaan nu keessa jira miire. Jallaadhaan nu keessa jira. Jallaa akkanaa kanaatiitu alaabaa jijjiira. Hawaasni keenyaas jallaa akkanaa kana kajaalatu jira. Kan asii immoo way Jawaar khiyya jedhu jira. Wallaahi uummanni keenya kaarsiidhaa kun ni kijiba. Uummata akkanatti kijibuun agarre. Uummata beekaa nu wajji booyu. Uummata Jawaar qabsiisee nyaachisee nu wajji booyu isin. Isiniitiitu asii maantana Kamaaliif wanni jaa. Yaa akhi yoo kan sammuu qabaattan taatan keessattuu uummata keenya kaarsiidhaa zaahiriin isinitti himan. Dhageeffadha. Kamaal alaabaa tana jijjiiree jechuun isiniitiitu jijjiirsise. Takka jaa. Maaliif? Kamaal filame isiniitiitu jaalatee calje. Kuni kana jechuun akka isin Jawaariif sagalee hin taane isin godhe. Akka isin Jawaar Mahmad irraanfatan isin taasise. Akka isin Jawaariif dantaa hin qabne isin taasise. Sii galaami. Kanaaf yoo ummata rabbiin qalbii itti kan yoo kan taatan namicha baangaalticha keessan kana ofirraa itti dhiisaa. Namicha isinitti illee kijibe ammoo nuti kijibullee hin danda'u. Namicha isinitti kijibee lafeen nadhiidhaa kunoo tanaatii tana fuudheetiin Ingilaandi geessee laalchisa kan isiniin jee isin sobe kana beekaa soomtaniif yookaan minaalbaat hayyuu keenya jechuudhaafis Oromoo fudhachiisna jechuudhaafis hin beekamne. Oromoon ammoo isinirraa fudhattu tan. Oromoon isinirraa fudhattu yookaan isinummaan walirraa fudhattan malee nuti tana isinirraa hin binnu kitaaba kanaa duudaa kana isinirraa hin binnu. Kitaaba asiin dubbifamaa asiin
wanni taa hin beekamne kana nuti isinirraa hin binne. Namicha alaabaa adda bilisummaa Oromoodhaa yeroo meeqa jijjiire kana nuti hin beeknu kana. Nuti kun nu biratti fudhatama hin qabu. Oromiyaa tan keessa deddeemuu ni danda'a, yes ni danda'a. Ilma Oromooti deddeemee nama isaa wajji wal beeku ka duraan bikka adda addaatitti wal arkan deemee nagee gaafachuu danda'a. Garuu isin ummanni keenya Arsiidhaa ummata ajaa'ibaati. Ummata qabsoo Jawaar lafatti darbee asii Kamaal jala fiigu. Mee Oromoo naannoo 10 takkaa mee billaa aleekum isinummaa nu laalaa mee ummata keenya Arsiidhaa kana. Ummata ajaa'ibaati warri ummanni kun.